بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Seenaa taabiciyyoota ta wal duraa duubaan barachaa deemu jirru. Taabiciin har'aa kun, taabicii yoggaa jedhan, warreen hiree sahaabaa dhaqqabuu arkate jechuudha. Warra sahaabaa jala deeme jechuu taabicii jechuun warra hiree sahaabaa dhaqqabuudha arkatee jechuudha. Ummanni kun ilmiitu isaan keessa guddoodha. Akkuma kana sodaan Rabbiillee hedduu isaan keessa jirti. Diini dalagulleen akkasuma keessa jirti. Ummata hedduu amantiidhaaf tattaaffii godherraa jaarraan kun, qarniin tun. Har'aa kana Rabiicatu Ra'yi jedhaniini, Rabiicatu ibnu Farruuq jedhaniini. Rabiicatu Ra'yi wanni jedhaniiniif, namni hundi mala fi dhiisee ilaalcha isaa jala deebi'an jedhan. Hedduu ilaalcha jabaa qaba, amantii keessatti ra'yii jabduudha qabaa. Sheekha guddaadha, sheekha islaamaa hedduu jabaa. Taabiciin kuni ilaalcha isaa Rabbiin sirrii godheef waan inni ilaale hunda. Duuba sababaa kanaatiif Rabi'atu Ra'yi jedhaniin. Warrumti gartee culamaa'in yeroo san jiruu fi warreen waarraa baratan Rabi'atu Ra'yi jedhaniini. Qissaan isaati fi abbaa isaa walitti hoggalaalan hedduu waan nama ajaa'ibsiisu. Duuba juuza duraa kanarraa juuza boodaa santu irra ajaa'iba. Boqonnaa duraa kana boqonnaa boodaatu irra ajaa'iba. Duuba ta duraa tun waa xiqqoo jiruu abbaa isaatii fi jiruu isaatis wal keessa numa qabdi. Mee har'aaf tana laalla. ما رأيت أحدا أحفظ للسنة من ربيعة. ابن ماجشون تو أكنا يجاني تكانما حديث إر حفظوا ربيعة خنر ربنا نغرسيف نيجي دوبا. نما حديث حفظي قما قبو خك ربيعة خنا ربي ننغرسيف نيجي دوبا. أما إني ربيعة خنا ألف جي كاي با جي بود فدوتا، أما خني خا ألف سني. دوبا بكلمات يدقود ديرا وان تيف. دوبا ها نحن أولئك في سنة 51 للهجرة. Yeroon amma Rabi'aan kun jiru، yeroon amma gaafa san dura seenan isaa fi abbaa isaa irraa eegaluu deemtu, bara 51 hijiraa nabii keenya irraa sallallahu alaihi wasallam. Nabiin Madiinaa galee bara 51ti jaan. Duuba وها هي ذي كتائب المسلمين، جمعان مسلما خون، تضرب في فجاج الأرض، naannawa dachiidhaa kana keeysa olii gad deeman. Kataa'ib hoggaa jedhan, garee takka ta waraana irraa taate saniin kataa'iba jedhaniini. Gareen tun ta adda addaa murna murnaan muslimtoonni، تضرب في فجاج الأرض، naannawa dachiidhaa kana keeysa olii gad deeman، مشرقة hoggu takka karaa bahaa، مغربة hoggu takka karaa dhihaaya. Cinaan tokko karaa bahaa, cinaan tokko karaa dhihaa, yoo hoggu takka baha, hoggu takka dhiha, biyya tana keeysa dacwaa fi jihaadaaf olii gad deeman. Duuba تحمل للبشرية العقيدة البانية، ummataaf ba'atanii aqiidaa amantii albaaniya jaartuu taate، ta nama jaartu، ta hawaasa jaartu, diin irratti amantii san qabatanii، وتمتد إليها gama ummataa، وتمد إليها gama ummataa diriirsan، اليد المصلحة harka tolchituu taate، الحانية ta namaa rifattu. Duuba harka ummatatti laatan, harka nagayaa, harka namaa rifattu, kufri irraa baasuudhaaf, shirkii fi jallina kanarraa ummata baasuudhaaf biyya keessa olii gad deemanii harka itti laatan jee. Duuba ummatatti, duuba ummata jallina irraa baasuudhaaf gareen muslimaatuun bahaa fi dhiha deemanii، وتنشر في ربوعها biyya tana keessa facaasan، الشرعة شريعة، التي تحرر الإنسان ta ilma namaa bilisoomsitu، من عبودية الإنسان ilma namaatiif gabroomurraa laal. Ilma namaatiif gabroomurraa ta nama bilisoomsitu. Watajcalu walaa'ahu lillaahi, jaalala isaa Rabbiif gootu, wahdahu laa shariika lah. Akkasi shari'aan Islaamaa shari'aa namaaf gabroomurraa nama bilisoomsitu. Sammuun ta'us, ibaada wama fedhettu, ilma namaatiif gabroomurraa nama bilisoomsitu. Ha gabroomaniif Rabbii tokkicha qofa, ka jaalatan isa, wan yoo jaalatanis isaa jecha, yoo jibbanis isaa jecha, maslahaa fi bu'aa fi aangoo fi ol'aantummaa fi waan karaa addaa hunda ilma namaa karraa bilisoomsitu. Shari'aa tana biyya keessa deemanii facaasan, jarri kun raabsan duuba. وهذا الصحابي الجليل، خنو صحابتي قدام كن، ربيع بن زياد الحارثي خجانين كن. ربيع بن زياد كن معروفة تاريخة دوبا، جهاد ساخيتي بكمارا. ربيع بن زياد الحارثي خجام خون أمير خراسان، خراسان بيجانتي أميرة، وفاتح سجستان، سجستان هركسرت أبتي، والقائد المظفر، هوغنا ورانا ملكاوة، خملكاوي دولة دولو خنا هند خياتي ملكاوي. يمضي، نديما دولة، على رأس جيشه الغازي في سبيل الله. ورانا ساق بتيخ خرار ربي خياتي دولو هونو نانوا maal jedhanii، Sijistaan jedhanii fi naannawa kana duula isaatiin deema duuba. ومعه، isa wajjin، غلامه، gabricha isaatu jira، شجاع، jayna kate، Farruukh jedhaniini. Abbaa Rabi'aa kanaati. Wanni qissaa dheeraa tan hunda deemneef hayaata abbaa isaa waa xiqqoo irraa eegaluudhaafi duuba. Farruukh jedhaniin abbaa Rabi'aa amma qara'uu deemnu kanaa duuba. Gabricha eenyuti Farruukh kun? Gabricha sahaabticha Rabii' binu Ziyaad, gabricha isaati duuba. Duula kana Yaziid kana, wanni Rabii' kana wajjiin, Rabii' binu Ziyaad al-Haarithii wajjiin duula deema abbaan ganaa Rabi'aa kana harkachuu deemu kun duuba. فلقد عزم، ni murate wannin kun, Rabii' kuni, Rabii' binu Ziyaad kun, abbaan duulchisaan kun، بعد أن أكرمه الله بفتح سجستان، إيجا ربي سجستان هركا سرة cabsee، وغيرها من أصقاع أرض، إيجا ربي من الأصقاع، دچرا تبرو اللي سجستانتي دچي دهاتو، إيجا ربي هركا سرة بلسومسي، مرته على أن يختم حياته، جروسا fixuu، الحافلة، jiruusaa ta khayriin guutamte tana fixuu niyyate Yaziid kun, Rabiic binu Yaziid Ziyaad kun، بعثور نهر سيهون، laga Seyhoon jaan kana, Turkustaan fi Samarqandi daangaa jira jalla. Inni kun laga kana cehuudhaan qabaa, insha Allah khaatimaatiyya asuman Rabbi na tolchuu ta'a jee murate duuba. ورفع رايات التوحيد، أجت alaabaa توحيدا الفودو نية دوبا، فوق ذرى تلك الأصقاع، fiinxa gaaraa kadachii sanirratti، dachii biyya sanii، التي كانت تدعى ببلاد ما وراء النهر، biyya akkasii yaamamtu، ما وراء النهر jedhanii yaaman، biyya laga gamaa jedhaniin، bahar gama jedhanii, akka biyya laga gamaa jedhanii yaaman. Biyya san gooroo sii gubbaa baandiraa tawxiidaa dhaabuu Rabii ibnu Ziyaad kun niyyate duuba. أعد ربيع بن زياد، ni qopheeyse، للمعركة الموعودة، lola amma maqaa baay'ilami isaa qabame kanaaf ni qopheeyse، عدتها، qophii isaa waan barbaachisu qopheeyse duuba, waan barbaachisu qopheeyse. واتخذ لها أهبتها، qophii isiidhaaf godhee. وفرض على عدو الله، warra wajji walolan aduwwii san irratti guyyaa murama, yeroo muramtuu himeef duuba. وفرض عليهم زمانها ومكانها، bakka dhoysaan hin jiru, hannaa walitti hin duulan, bakka itti wal lolanii fi guyyaas himeef Ziyaad duuba, dhoysaa takka malee, hanna malee. Addeeysee alaa sawaa namuu walqixa waan san beekee akka qophaa'u himeef duuba. Walammaa nashiba alqitaalu, hogguma lollii oow'e duuba. Walammaa nashiba alqitaal, oow'e lollii, ablaa fiihi rabiicu, faayidaa buusan, bu'aa guddaa buusan, Rabiici fi wajunduhu, waraanni isaa, almagaawiiru, jayna katayan, balaa'an, bu'aa, maa yazaalu yazkuruhu taariikh, taariikhni ilaa har'aa dubbatu duuba. Lola amma Rabii binu Ziyaad kana taariikhni hin galmeeysin tokkollee nuun jiru duuba. Taariikhni akka gaaritti irraa galmeeyse duuba. Bu'aa bareedaa buusanii, maa zaada Rabiica, eewa akkase, bilisaanin nadiyyin, taariikhni ilaa har'aa dubbatu, arraba jiidhaadhaan, bilhamdi, faaruuf, raxiibin bilikbaar, isaan guddisuudhaan jiidhaa kata ilaa har'aa taariikhni dubbatu yaa. Guyyaa kana wa adhara gulaamuhu Farruukh, abbaan Rabii'atu Ra'yi kanaa Farruukha jedhaniin, guyyaa kana hedduu mul'ise jedhan, fi saaxaatil wagaa, dirree lolaa keessatti, min duruubil basaala, waa'ee jaynummaadha, wa sunuufil iqdaam, dura deemuu mul'ise jedhan abbaan Farroo kanaa. Sababaa tana Rabbi isa bilisoomsuu deema duuba. Sababaa tana Rabbi bilisoomsee ganaa galee haadha Rabi'aa kanaa fuudhee, Rabi'atul Ra'yi kana ganaa mucaan kun argamuu deema duuba. Qissaa hanga kana dura dubbachuun raafiinsi hin jiru duuba. Kanaaf akkana walit dhaabe duuba. Guyyaa kana Farroo kun, abbaan Rabi'aa kanaa, ganaa Rabi'aa ta'uu ta'a, abbaa Rabi'aa ta'uu ta'a, dirree lolaa tana keessatti ni mul'ise jedhan, min duruubil basaala, waa'ee jaynummaa, wa sunuufil iqdaam, dura deemuu, maa zaada Rabi'a ijaaban bihi, Rabii kana hizaabarra isa jaalachiise je wanni sun duuba. Gabricha amma gooftaa isaa kana hedduu jaalachiise duuba. Wa ikbaaran lahu, namticha kana kabajuu, wa taqdiiran limazaayaahu, darajaa isaa akka guddisu isa godhe duuba. Hedduu jaynummaan guyyaa kana Farruuq dalage goofticha isaa biratti akka jaalatamu isa godhe duuba. Laakiin inni isaa jecha hin dalayne, numa jayna namtichi duuba. Hedduu qabsoo keessatti wanni inni agarsiise duula san keessatti akka inni goofticha isaa biratti kabajamu, goofticha isaa biratti akka kabajaa arkatu isa godhe duuba. Yeroo kana wanjalatil macrakaa, lolli adda dhaabbate, an nasrin mu'azzarin, tumsa jabaadhaan, lilmuslimiin, tumsa jabaa Rabbiin muslimtoota tumseeni lolli adda dhaabbate duuba. Muslimtoota injifate duuba. Lolli wayta adda dhaabbate, fazalzaluu aqdaama aduwwihim, miila aduwwii isaanii sossoosanii lafa dhaabbatuu kutan duuba. Wamazzaquu sufuufahum, saffii isaanii adda facaasanii, wafarraquu jumuucahum, jam'aa isaanii gargar baasan duuba. Irra aanan guyyaa kana duuba. Lolli adda dhaabbate duuba. Summa cabaruu nahra, laga namtichi qodhaa godhe san, nahri Seyxuun ka jedhaniin san, Seyxuun, Jeyxuun, Furaat jedhanii, layni kun hundi laga gurguddaa beekamaadha duuba. Laga Seyxuun ka amma Samarqandii fi Turkistaan adda foohu san cehuudhan qaba je'ee, ka namtichi ofirratti laga san dabruudhan qaba je'e san, laga san cehaniis ga amma sahaabani keessa jira, taabiyyoonni ni jiranii, laga kana ce'anii, alladhii kaana yahuulu duunahum, ka duraan dahoo isaanii ta'e layni kun laal, wa duuna al-insiyaaji fi bilaadi Turki, biyya Turkitti cicehuu dhoorke layni kun duuba. Layni kun duraan akka isaan akka fedhanitti biyya Turkii fi naannoo Turkistaan maaroo jala, layni wanni kun hundi oollaa waliiti duuba. Akka biyya tana keessa qaceellotti hin sossoone layni kun duraan dahootti ta'e duuba. Har'a hoggaa nasrii kana argatan laga kana cehan duuba. Wayamna'uhum, ammas layni kun isaan dhoorkaa ture, min al-indifaa'i, akka gaariitti seenuu, nahwa ardi Siin, gara biyya Siin, Chaayinaa tana xarafa siidha. Sahaban ila ammaa qabriin isaanii bakka san jirti. Agoor moo maal jedhanii, mantiqaa xiqqoo takka ta muslimaa ta Chaayinaan amma cinqii godhaa jirtu sana. Ganda kana keessa maqabrii sahaabaatu jira duba, maqaabirul muslimiin min aqdamil bilaad ta'u. Bakka kana keessa akka gaarii sosso'uudhaaf wal iigaali fi mamlakati sudqi, mamlakaa sudqi jantana keessa akka fedhanitti akkan sossoone, manxiqatun fi awsati Aasiyaa jedhaniini. Sudqii tun gaafa san maqaan gariin jijjiiramaadha. Walakkaa Aasiyaa tana jedhan bakki kun amma duba manxiqaan mamlakatu Suqdi ta'ini joon tun. Bakka kana keessa sosso'uu duraan laga kanaa dhoorke jedhan duuba sahaabaa. Har'a alhamdulillah Rabbi nassaree laga kana ce'an duuba. Yaa Rabbi yaa Allahu, yaa kannuu kanne diinii gama kee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii. Bismillaaniin jalqabaa maqaa Rabbii koo dursee, maqaa isaa dhahuu tanaa qalbii tiyya boorsee. Faaruusiin malee Rabbii maal qaba yoon si faarsee, yaa kan faaruun isaa dhumne si faarsa deddeebisee. Ati faarfamuu tanaa gabroottan gammachiise, rahmata keetti roobii warra diin sabachiise. Xurree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse, kan haqa kana dabsee jannatarraa if meeyse. Jannata kee nu geeysi atummaan yaa Rahmaanii mukaasidiin kanaanii. Yaa Rabbi yaa Allahu, yaa kannuu kanne diinii. Yaa Rabbi yaa Allahu, yaa kannuu kanne diinii gama kee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii. Wamaa in cabara alqaa'idu alcaziimu annahra, hoogganaan islaamaa guddaan kun Rabii ibnu Ziyaad kun hogga laga kana ce'e, wastaqarrat qadamaahu alaa diffatihi thaaniya, miilli isaa laga gama achi aanu san irra gad dhaabbatte, hattaa baadaruu, daddafanii sahaabonnii fi taabiciyyoonni warri jiru, fatawadda'uu, wudu'atanii, isaa fi wajunuuduhu min maa'ihi, bishaan laga sanii wudu'atanii, wudu'a isaanii bareechanii, wastaqbalu alqibla, qibla fuula deebi'anii, wasallow raka'atayni shukran lillah, Rabbiif rakaa lama salaatan. Rabbii har'a isaan nassare, Rabbii nassaree bak lafa hamtuu, lafa istiraatiijii hamtuu namni keessa najjahuu hin dandeenye, keessa namni waan alaammate gahuu hin dandeenye tana keessatti Rabbii isaan nassare kana gammadanii kan nasrii isaanii kenne rakaa lama Rabbiif salaatan duuba. Maaltu argamu deema amma? Thumma kaafa alqaa'idul kabiir, hoogganaan islaamaa guddaan Rabii ibnu Ziyaad kun galata galcheef gulaamahu Farrookh, mucaasaa gabricha isaa Farrookh kana haganaa abbaa Rabi'aa ta'uu deemu kana irra galata galcheef, alaa husni balaa'ihi, bu'aa guddaa inni guyyaa kana buuse, waa'ee dirree san keessatti, lola san keessatti bu'aa guddaa inni buuse kanarratti galata isaa galchuu fedhe, fa'a'taqa raqabatahu, isa bilisoomse duuba. Abbaa Rabi'aa kana Farruukh jedhaniini bilisoomse duuba. Duraan gabra ture, qabsoo inni har'a godhe sanarra dhaabbatee abbaa waraanaa kun bilisoomse duuba. Waqasama lahu nasiibahu, qooda guddaa boojurraa kenneef duuba. Laal, min alghanaa'im alkathiira, min alghanaa'im alkathiira, boojuu hedduu asi booji'anii fi alwafiira, tuulaa taate boojuu tanarraa qooda guddaa kenneef duuba. Summa zaadahu min cindihi shay'an kathiiran, waan ofirraa isitti ida'ee maallaqa guddaa kenneef namticha kanaa duuba. Bilisoomse Farroo kana, boojurraayis qooda kenneefi, uf biraayis waan ufirraa qooda guddaa kenneef duuba. Milkaawee Farroo kanarraa, subhaanallah, shahiidummaa barbaaduu deema, duula jira, Rabbi subhaanallah bilisummas kenneefi, horiis arkate duuba. Lam tuxil hayaatu ba'da dhalika al-yawmi, jiruun hin dheeranne hedduu guyyaa san booda, al-yawmi al-ablaj, guyyaa ifaa ta'e, al-agharri, adii ka ta'e, guyyaa nasriidhaan tumsa Rabbiitiin ifaa ta'e kana, guyyaa kana booda hedduu hin turree jedhan jiruun Rabii binu Ziyaad kana, saahiba kana, abbaa duulaa kana. Hedduu umriin isaan dheerannee jan as booda. Heeysu waafaahul ajalul mahtuum, ajalli Rabbi biraa muramaa ta'e isa dhufe, ba'da sanatayni, eega amata lamaati, min tahqiiqi hulmihi alkabiir. Yaada guddaa yaade san, laga kana cehuu je'e san, eega yaada guddaa kana guuttate ajalli Rabbii itti dhufee Rabii binu Ziyaad kun aakhirame duuba. Kanuma harbii dila san keessa bahe duuti wama Rabbi si ajjeese hin duuta duuba. Bakka feete deemi, bakka feete dhaqi, sanii jechas hin duutu duuba. Du'a akkuma Rabbiin du'i siin je'etti duuta duuba. Qarree gubbaa deddeema oolteefis waan duutu duuba. Raaree tana keessa teesseefis du'arraan haftu duuba. Guyyaa duuti si dhufte duuba. Wama Rabbi si ajjeese hin duuta duuba. Khaalid ibn Waliid namni isarra duula deeme hin jiru. Qaama isaa kana walii qaqqabanii bakka takka fayyaarraa dhaban jedhan godaannisuu malee duuba. San firaasha isa irratti du'e duuba. Achuma buseen qabdee firaasha irratti du'e duuba. Kaniin duula hedduu san nabii wajji deeman irra firaasha irratti du'aa jee. Laa naamat eynul jubanaa ija jedhan duuba. Nama luynaa hunda Rabbi hirriiba isan qabsiisin jedhan duuba. Ija luynaa Rabbi hirriiba keessaa haa bachiisu jedhan duuba. Kanin qabsoo dira san qarree meeqan baheen har'a firaasha irratti du'aa jedhan duuba. Fiduuti bakka Rabbi si jeese duuta. Bakka Rabbi si jeese duuta. Namtichi akkalaan laga kana keessa dachiin tun ni hamtuudha. Dachiin amma isaan keessa duulan tun subhaanallah dachii hamtuudha duuba. Ajalli Rabbii itti dhufee famadaa ilaa Rabbihi, gama Rabbii isaa deeme, raadiyan mardiyyaa, Rabbii isarraa jaalataa haala ta'eeniya, Rabbileen irraa jaalatee gama fuula Rabbii isaa deeme. Amma alfata albaasilu ashujaa, amma gaa dardartichi keenya kun, jayni kun, Farruukh ka jennuun kun Madiinat deebi'e. Amma waggaa gooftichi isaa kun du'e bilisoomsesi, boojus waa xiqqoo maallaqa harkate, Madiinat deebi'e. Yaxmilu ma'ahu, ufii wajji ba'atee, sahmahu alkabiir min alghanaa'im, boojuu qooda boojurraa argate qooda guddaa san ba'atee, walhiba, kennaa, assakhiyya, arjaadhaa san, allatii wahabahaa lahu qaa'iduhu al'aziim, ta abbaan waraanaa isaa kenne san, ziyaadaa inni ida'eef sanis ba'atee, wa dhikrayaatihi alghaniyya, wa yaxmilu fawqa dhaalika, kana hundaa ol, hurriyyatahu alghaaliya, bilisummaa isaa qaalii san ba'atee, ta bilisoomsan san. Har'a nasrii meeqan galee duuba, boojuu harkaa qaba, injifannoo duula jira, bilisoomes ammasi, wa zikrayaatihi, yaadannoo isaa, alghaniyya, dureeytii ka taate, birawaa'ici albuxuulaati, waa'ee jaynummaatiin ta dirree duulatti godhe san, almukallala bigubaari alwaqaa'i, ta dhukkeen lolaa sun irraa mul'attu san ba'atee ganda san gale duuba. Madiinaa dhufe amma. Farruukh xiina habaxa madiinata rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, amma dhufee Madiinaa qubate, shaabban, dardara, mawfuura shabaab, shabaabummaan isaa, dardarummaan isaa guutuudha. Daffaaqa alhayawiyya, mirqaanni isaa addan citu laal, akkana quwwaa qaba, sosso'aadha hujiidha fi waa hundaafuu duuba. Mumtali'an futuwwatan wa furuusiyya, quwwaa fi aqlii guutuu qaba duuba, dardara bakka ga'e amma bilchaate duuba Farruukhun. وكان يخطو نحو 30 من عمره، gama amata 30 guutuudhaaf qarqara irra jira jee amma duuba. Yeroo kana dardarri dur asitti dardara taya, namni dur amata 30 40 dardara dhugaadhaa taya duuba. Amma amata 20 fi 18 kun kunumaa takka qilleensuma beekan kana duuba. Bakka namni itti bilchaatu asi duuba. Amma inni amma 30 guutuu akkana waa xiqqoo hafeef jee duuba. Dardara dhugaati amma kun gaa. Amma maal jeegaa hoggaa galee, waqad azama, Farruukh ni murate, ala an yattakhiza linafsihi manzilaa, mana tokko Madiina godhachuun qabaa jee duuba. Umrii akkanuma baraarii ta'een deemu, sayfii takkittii qonye irraa qabu san malee waa takka hin qabu duuba. Duraan sanuu gabricha tureewu, bilisummaa tanallee hin qabu duuba. Namni gabraa tokko nin qubadha jechuun rakkisaadha duuba. Nama taligaa namaa jala jiru duuba. Har'a Rabbiin eega bilisoomse, mee Madiinaa tanan mana tokko godhachuun qabaa. Yastaqirru fiihi, kanin keessa qubadhu, mana tokko kanin keessa qubadhu godhachuudhan qabaa jee duuba. Wa zawjatan, jaartii takka godhachuun qaba, yaskunu ilayhaa, tanin itti booharu. Kanuma baraarii ta'ee guyyuun fiigu yoon du'eewu namni na himu hin jiru. Kanaaf mee warra tokko mana tokko godhachuun qaba, jaartis fuudhuun qaba je'eet murate. Fabtaa'a gaafa san dachiin Rabbii raareedha. Ni bitate min awsaaxi duuril madiina walakkaa madiinarraa mana tokko bitate duuba. Subhaanallah. Hoggaa mana harkate Wakhtaara imra'atan ni filate amma ganda keessa barbaadee intala takka raajihata al-aqli aqliin siidhaa guutuu ka taate aqliin sii guutuu ka taate kaamilata al-fadli darajaan siitis guutuu ka taate ummata keessatti sahiihata ad-diin amantiin siitis sirrii ka taate. Filate duuba. Tuqaaribuhu fi sinni umriilleen ta isa dhiyaattu akkuma isatti amma 30 sanii ol dhiyaatu laallatee fuudhe duuba. Jaarsa jaartiin umrii walitti dhiyaatuun gaariidha duuba. Hedduu murteessaadha duuba. Silaa biitee san tafatanii hin taatu bakkuma biroottuu jaarsaa jaartiin walitti dhiyaatuun hedduu murteessaadha duuba. Haqa Rabbilleedha gaariilleedha duuba. Namni umrii aduun zawaalte ka ama 70 intala ama 20 fuudhuu jechuun zulmiidha duuba. Zulmii hayaata irra takkaa zulmii akkasii nagare duuba. Nama tokko ka jirurraa dhaammatee aduun isaa dhiyuu jirtu. Nama tokko ka amma aduun isaa eegaltu wali fuudhuu jechuun subhaanallah. Akkuma jedhanii himanillee hin qabdu gaati kuttee wanni kuttee. Wallaahi Rabbi haa gargaaru warra sanii hedduu hamtu duuba isiin. Namni umrii walitti dhiyaatu hedduu bareedaadha duuba. Hedduu murteessaadha duuba. Jaarsa jaartii jechuun qananii jaarsaa qofaa fi bultiin ka deemamtuuf namuufuu qananiidha duuba. Kanoo kanaami dullachi kun subhaanallah Rabbi nama haa sattaru. Abu Abdu wallaahi haadhi musiiba. Namtichi kun aqlii qabaa intala aqlii qabdu laallate ta darajaa qabdu ganda keessa sahiihata diin laa shuuf diin siidhaa sirrii ka ta'e duuba. Ta diin sirrii qabdu laallatee umritti illee isa dhihaatti fuudhe laallatee waqtarana bihaa fuudhe duuba. Na'ima Farruukhu ni gammade Farruukh subhaanallah takkaa mana jaaratee hin beeku duuba. Takkaa mana jaaratee hin beeku nin jaaradha illee jee yaadee hin turre duuba. Duuba Waliid gabbaasi waan kana. Jazakallah khair. Takkaa manallee hin jaaladhallee jee waan yaadne miskiin wallaahi gabricha namaa ture duuba rabbi akka fedhu nama arjooma rabbiin itti arjoomee mana kana jaaratee jaartii fuudhe duuba. Ni gammade duuba hedduu gammade wallaahi gammachuu itti dhagayame duuba subhaanallah ni gammada namni hogga mana jaare. Bidaarihi allatii akramahu allahu mana rabbi isaan gammachiise kana. Walaqiya fi suhbati zawjatihi subhaanallah jaartii amma saahiba itti ta'e tana jaartii amma fuudhe tana hedduu ni arkate isii saahibuu keessatti min hanaa'il ceeyshi gammachuu jiruudha wa xiibil cishra gammachuu wajji jiraachuudha wa nadaaratil hayaat ifa jiruudha. Fowqa maa kaana yarjuu wa ya'malu waan yaadee ol jiruun itti mi'ooyte duuba. Hedduu namaa jiruu tanarraa afaan wallaalee wandalaaxummaan tun bilcheessite. Yoggaa jiruu arkate yoo Rabbi bultii san bultii nagayaa godheef hedduu nama gammachiisaa beeka. Maal jeen Usmaan binu Affaan namticha tokkoon alaa uzawwijuka bikraa tuzakkiruka maa madaa mee intala dubraa takka si fuusisuu ta umrii tee ta dabartan hunda si yaadachiisuu teessu jette si sheeneessuu teessu duba saan durumaanuu maaliifii yeroon fuudhuu oolee jettee ka sheenoytu mee si fuusisuu jeen duba amma jaarsa kana jiruun namticha kana jiruun toltee fi haadha manaa tanarraayis gammadee jiruu tanarraa gammadee ifa jiruudhaa arge duraan goraadee takkittii qonya irratti hin deemu malee humaan beeku duba hayaata ifaa jiruu argee Ifaa jiruu kana qaawan arge duuba. Yaa obboleessoo akkanum wajji. Laakinna tilka daara alcaamira manni bareedan akka jiraachifame sun calaa kulli maa tawaafara lahaa waan inni arkate kana manni kun qabu min almazaaya darajarraa laal haadha manaa jabduu tana mana biyya madiinaa walakkaa jiru subhaanallah mana gammachuudhaa kana bifuma kanaan manni kun gammadaa ta'uun kun Manni kun akkana gaarii ta'uun kun watilka zawja saaliha jaartiin gaariin tun laal alaa kulli maa habaaha Allaahu waan Rabbi isii kenne wajjiin. Min kariimi shamaa'il, haala bareedarraa, wa jaliilil khisaal, bifa bareeddurraa. Lam yastatiicaa, manni bareedan kunii fi jaartin gaariin tun hin dandeenye, an yataghallabaa, injifachuu, calaa haniinil faarisi, hawwii namticha kanaa, al-mu'min. Faaris jechuun yaabbataa fardaa jechuun farda yaabbii beeku jechuudha. Namticha kana injifachuu hin dandeenye, ilaa khawdil macaarik, hawwii inni duularraa qabu irraa dhorkuu hin dandeenye. Kanuma manallee ijaarate, kanuma jaartii tanallee fuudhe, ka baranoo jeniini kana nama fuun isaa haarawaa, kanuma akkasii jaalala duulatii fi hawwii san mataa sarraa haquu dadhabde jan duuba. Hawwii inni duulaaf qabu san manni kunis irraa wayyeessine, jaartiin tunis irraa wayyeessine duuba. Wa shawqihi, hawwii isaa, ilaa samaa'i, gama dhaga'uu, waqci nisaali ala nisaal, qalawii gartee seeyfiin qalaw wal gootu san, qalawii san gurraan dhaga'urraa hawwii inni bakka sanii qaburraa gabaabsuu dadhabde duuba. Suuf bakka namni dheessu san namni dheessa'uu misan waan guraadee akkasii qalaw wal gootu san namni banni dheessa'u inni itti hawwamoo hawwii bakka saniif qabu manni kunis irraa dhiquu dadhabe, jaartunis irraa dhiquu dadhabe. Wa wala'ihi, tuqamiinsa isaa, biistinaaf iljihaadi fi sabiilillah. Wala'i jechuun waan namni irratti tuqame takka gartee, waan namni irra maraate duula eegaluu kanarra maraate irraa cabsuu hin dandeenye. Duula kana baree hawwiinsaa kama mana taa'u duuluma hawwa duuba. Yaa Rabbii, mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii, akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii, warra dhaabbatu borga dida rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii, mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii. Kan karaa khayriin nu qajeelchu, kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu, kan Rabbiin sodaatu keessisaa dhugaa Rabbiitti amane, nurri toohidaa kan irraa ifu daraan dubbanne. Yaa Rabbii, mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii.